Keetiin fida kaniin fida. Ni sheekaan fida. Mamnoo mamnoo. Sheekaan fida taa'e. Haa dhufu sheekni. Sheekni mataa keessa na dhooytee. Mana hidhaa seene, mana hidhaa seene, mana hidhaa jiru, mana hidhaa akkana kana hin argine. Mataa na dhooytee moo? Yaa Rabbii kiyya akkuma taate duba. Mataa keessa na dhooytee deemta. Jaartiin sheekaa akkuu kana taate amma. Sheekaa gosa guutuu Inni sheeka. Sheeka kaa inni. Sheeka taa'ee hunda hunda bakka hunda namaa godhu jirami. Ee deemee fidure eegaa eeyyamte. Sheeka fitii. Niin fida kaa kee deemee kee deemee fida kaa. Sheekni haa dhufu. Anqotuma rabbii na qabate immoo. Sheekni haa dhufu. Deemeetiin fida kanaa fida. Sheekni haa dhufu. Anaa fida anaa fida. Yaa rabbi silaa sheeka nu fidde wayyaadha. Sheeka kana jechuun dhufuu dide ganda keessa kaanii bakka kaanii bakka kaan dhaabbata. Rakkannee muu jechuun dhufnee akkatti gabbaanus hin qabnu. Sheekni dawaa sitti godhi jee jechuun bishaan taa'ee jechuun dawaa wal keessa godhee hundatti kan jee kunoo raftee cal jettee inni waan akkamiin godhare. Hayi. Mee sheekni. Sheekni mee. Ni dhufaan jira ni dhufa sheekni dhufa ni dhufa. Ka'ee fidimu ka'ee gabbee bitaa. Eh? Mee sheekni. Sheekni kun dawaa namaa godhu jira jechuun ni dhufa sheekni kun. Sheeka mana jaartii jira mana jaartii isaa jira. Mana jaartii isaa eenyu? Mana jaartii isaa jira. Eh? Mana jaartii. Eh? Mana jaartii isaa jira. Mana jaartii isaati? Mana jaartii. Eenyu siima sakkaritti? Eenyu siima? Jira. Yaa Rabbi kiyya. Bishaan kun waan jechuun sheekni kun kan waa dawaan taane biriiroo. Akkam goone yaa daawwattoota keenya jechuun du'aa godhaaf. Sheekni sarmaa malee jechuun tapana isaa darollee hin beeku. Anaan waliif beeku haa. Sheekha. Nama Oromoo kaan bira dhaabbata kaan bira dhaabbata kaan bira dhaabbata. Silaa dhufee jidduu laaluun dirqama haa akkamillee. Ayyee. Keetiin fida amma? Eh? Nin fida moo akkami? Telefoona xurooyinaa? Sheeka fidii fidii. Sheeka fidii fidii. Duba yoo inni hin deema jedhanitti hin dhiiftu sheeka fidii akkamitti taatire? Hayi. Yaa daawwattoota keenya du'aa Bishaan godhaaf. kan inni dhugaa eenyuuti? Eh? Eenyuuti? Bishaan keessanii mi? Sheekni noo. Eh? Bishaan keessanii bishaan keessan dhugdee mi? Sheekni noo. Sheekni ni dhufa kaakalaas ni dhufa rabbi haa fidu. Rabbi haa fidu ni dhufa. Kai deemka. Eh? Kai deemka. Kee deemee fidure eegaa eeyyamte. Kalaas. Sheeka fidii. Niin fida kaa kee deemee kee deemee fida kaa. Sheekni haa dhufu. Anqotuma rabbii na qabate immoo. Sheekni haa dhufu. Deemeetiin fida kanaa fida. Sheekni haa dhufu. Anaa fida anaa fida. Fiduu isatti hin dhiiftu. Nagaan hin teessu. Hangana dhufu telefoonni isaati ammaas biizii biizii jaa xirooyina xirooyina dadhabne. Maal hin dhiifne isa? Maali biiziinsa? Eh? Biiziin maal jechuudha? Telefoonni jechuun nama hojii haasoo jira kaatakaa jechuun cufaa jechuudha. Isi jira. Jaartii moo? Jaartii bira maal jira nama kaanii kaanii itti dha'ee jechuun dawaa nu godhi jechuu jaani. Dawaa ta'e tana wallaale malee inni jechuun dhufuu dhiise wanti hin beekan. Dawaa garaan. Kana nama shakkisiisan meeshaa kun maan kunu. Wayna qofaami garta. Ee haa jechuun dhufuu maati daree maa dhufuutu daree. Akkuma keetii kana dhukkuba namaa as jechuun dawaa godhu jiruuf siifis dawaa godhee yoo deeme irra wayyaami. Amma deemfiti yaa. Eh? Deemfiti. Banniin fitagguu jee natti hin dhiiftu barra jechuun fitnaa ta'e sanaa baraati. Niin fitagguu jee namatti hin dhiiftu. Natti hin dhiiftu. Ee gadi hin baay'in asuma sheekni haa dhufu asuma jaartii bira jira mirree jaartii si malee tamtu jira nagee maali tuqitaa utaa. Jaartii qabaa deem hin dhageenye miti deemifiti. Kaifiti amma isa. Aboo sheekni dawaa achuma achii namaa godhu jira jechuun Eenyuuf dawaa godha dawaa maal beekaa dawaa tam godhaa miti. akkam. Dawaa garaan nama yaabtu malee. Ati warra fayyaatti harkattee alhamdulillah amma akka gattee amma duraa sanii miti argattu amma alhamdulillah. Mataan guddaan kun kan eenyuuti isa? Kan mataan keetuma kan mataan guddaadha ammasis. Waa ajaa'iba rabbi kanaati. Akkuma mataan irraa dhiiroo. Fiti gaa. Silaa sheekrummaa itti dhufee amma daawaa san jechuun itti haasee itti haasee takka yoo isarratti hafe. Isin dawaa nyaanni hin finne hin nyaanne. Saboo maali nyaattee mi daawaa jechuun taate taate teeme akkami nyaanna. Achi booda hoo sheekni dawaa itti godhi jechuun si godheemi. Anas gootaasa. Atoo si godhu feeta. Anee kaa bara amma shiish tiish ta'e mi shiish na godhe bara amma. Amma keetiin fidaati taa'e kalaas. Keetiin fida kaniin fida ni sheekaan fida sheekaan fida taa'e. Sheekni. Sheekni mataa keessa na dhooytee. Mana hidhaa seene mana hidhaa seene mana hidhaa jiru mana hidhaa akkana kana hin argine. Mataa na dhooytee moo? Yaa Rabbii kiyya akkuma taate duba. Mataa keessa na dhooytee deemta. Jaartiin sheekaa akkuu kana taate amma sheekaa gosa guutuu Inni sheeka. Sheeka kaa inni sheeka taa'ee hunda hunda bakka hunda namaa godhu jirami. Mee niin fidaa jechuun sheeka kanan gabbee fidaate. Sheeka. Dawaa sanaa si godhu yaa boona dhiisi mee naannaa si Dawaan jee. akka godhu jirtu. Eh? Dawaan fayyaan qaba. An fayyaa. Duba akkam taatiree duba? An dawaan na godhu. Jaartii bira jettee nu cinqite, jaartii san bira hin jiru. Jaartiin hin fuune sheekni. Jaartii Ati warri hinaaffaa akkas godhu, ati hinaaffaa akkas godhaa warri Amma akkas naan jechu jirta. Hinaaffaa Amma akkas akkas godhaa. naan jechu Akkam? jirta. Akkam? Jaartii bira jira naan jette. Ani moo? Jaartii bira jira. Ati waan namaa wayiitu si waswaasaa bira wayiitu Ani yooma. moo ani maaltu jiraas? Wanni na waswaasa. Wayiitu sitti waa himu jira. Maaltu jira mee? Jaartii bira jira, maarra bira jira. Maaltu jiraas? Wanti takka hin jirtu as. Si waswaasu jira malee. Maaltu jira? Maaltu na waswaase? Ya Allah. Eessaa na waswaase? Akkuma taa'ee Mee maaltu Mee akkam taana daawwattoota keenya mee? Maaltu jira? Yoo dawaa muka mee jaartii ishee kana. Maaltu jira? Awwayyoo ittiin seelaa namni. Amma waan kana hunda dhiyeessii naa siin jee niin fidaati. Si waswaasan jette. Maaltu jira wanni waswaasa? Yaa boo dhiiroo jechuun waama waasi godhan kanaaf bar wani san jechuun barsiisuu hin dandamne wanti waasi godhan sanis. Annaan injiin akkana naan injiin fidi sheeka bakka keessan jaartii isaa biraa Sheekaniin fuudhii fidaniin fidii. fidan jee na galakkisa. Maaliif hin fidin ani dafii uka kaadhu fidi siin jaachu. Dhuka haadheetiin fida gabbeetiin uka haadhee fida. Deemii dafii fidi ati. Dameetiin fida. Dafi dafi. Niin fida jechuun ati duuba calchii ta'a kakala niin fida. Duba mataa keessa na dhoyte. Mataa sin dhooyne jechuun mataa Mataan na dhukkuba. mataa hinaaffaaf jechuun si godhatanii akkas godhe. An siiriin an jin siiriin an jin. Bal'aadha siiriin an jin ati Intala sanii intala sanii intala sanii. Ati bal'aadhaami. Anaa miti intala sanii si fide. Ati bal'aadhaami. Yaa boo sheeka finnee hanga waan kana sirraa baasu dubbiin tun hin taane hoo. Eessa fide? Niin gatiin bee fida kaa. Amma Gatiin fida. bee fida ammaan fida Dafi fida. ammaan fida ammaan fida Dafi fidiya. ammaan fida Dafi dafi. ammaan fida ammaan fida. Yalla mataan na dhukkuba. Eh? Sheeka ogaan fide tun dubbattumi. La sheekni sheekh dafi uka kaadhu. Eh? Dafi Oka haadhee fidaami. Eh? dafi dafi. Oka haadhee fidaami. Eh? Uy raajii. Oka haadheetiin fida amma sheeka. Fiti Eh? fiti nan dhayin. Sin dhawalaa sin dhawu taa'e usi. Fiti. An si dhawutti jiru taa'e usi. Fiti yaa sheekh. Sheekaas gabbeetiin jechuun deemee bakka inni jiru. Fiti. Dhaqee fidee dhufa. Fiti. Haa ta'u malee jechuun haftisan sii godhu. Too miti. Maal si godhu? Sheekni haa dhufu. Dhufee akkam taate? Sheekni mana ta'a. Mana ta'a? Mana ta'a. Manarraan ta'e bulii. Mana eessa dhaqa? Eh? Sheekni eessi? Namaafis gabbee jechuun waa hedduu taa'e Aanaa godha. dhiistu jaartiin. Jaartiin wayii qabaasan qabu barinni. Jaartiin. Suma bira barama jaartii jira maarree jira. Jaartii. Nuti dhishoo jira jechuun jirta malee. Jaartiin haa dhiiftu isa. Samaa kan nuti qataa kee maal nuti binaa kee. Kai fiti dafi. Yaa Rabbii kiyya akkuma taana. Eessumaa hin deemee mana hidhaa seenee waan. Mana hidhaa. Ha sheekni nuu kun hooganta achi bichi dhaabbata kun achi mana jaawwateetu deemee kun hooganta biraa dhaabbata yaa kee. Mataa keessa na Amma mee keetu bitaati. Mee akkas si dhiisee deemuun kunis beektaa rakkoodha. Sheekni jechuun kun telefoona illee fuudhu dide. Anuma kee fidee dhufaati. Mee dhaggeeffadhu gaara Salmaan. Anuma kee fida. Ati waan si keessa jirutu akkas godhaa beektaa. Maal? Yaa boo silaa rabbumaan si aafee aafiyaa rabbumaan si aafu garuu an sheekumaan an ajaa'ibu jira. Eenyu banta? Ka dhufee jechuun silaa jechuun namni kun akkamitti jira jechuun ka dawaa tana jechuun wal faana si fixu qaba malee gafa akkuma gandaa godhu kanatti jechuun akkas si dhiisu qabaare. Amma deemee itti fidaate jechuun yoo na dhiifte na dhiise jechuun. Dawaa maali? Amma waliin as ta'e as taa'uun keenya jechuun faayidaa maaltu maal qabna ree? Dawaa maali naa bitte? Dawaa jechuun nama nagaa si godhu haa nama nagaa ta'u jirta ree? Akkamiin ta'u jira? Isaa gadiin deema takka hoo isaa yaama uu ette jechuun hin fidin jetta hin yaamin jetta maal mana kana Sheeka fiddi fiddi kai fiddi ni fidda. Sheekaniin fidaan Fiddi tin waannaa mataa sheekaniin kanas bashe niin fida. Waa lama Akkam calla. sa? Ani laal mataa kana addaan sin kaa'in fiddi sheeka fiddi. Saleen kata kalau asii kalee moo kana kalau itti waan kana qabu jettan dhiisu haa Arraa siiniin fattaisa. Hayi waan naa qotte sun mee dhiisu niin fida keetiin fida. Leel godheetu maal laalarra? Mee gattaa hin taphatin gattaa naas hin jee hin taphatin waan kun waan kana hin taphatin naas hin jee. Bashaq. Jaaboo hin taphatin naas hin jee hin taphatin. Bashaq. Waan hundaan akkan godhatin taa'ee naas keeti gurbaa kana keetiin fidaa gattaa keetiin fida loonuu. Naan fidin. Dhiiroo mana kana keessatti waa godhanii jechuun qarxaata kamtu godhamu jarri. Anaan wal beeku. Keessaa mana kana seenaa jechuun rakkoo bar rakkoo fiddee jirtaati bar rakkoo fiddee jirtaa. Bashaqinsa. Rakkoo fiddee jirtaa. Rakkoo mataa sheeka. Eh? Kai deemii sheeka fidi. Niin fida niin Sheeka fidi. Abboon fidi ni niin fida niin fida niin. Amma ana gabbeeta fida laala awwalliif nu walaa fida niin fidaan siin jee. Le. Le. Yaa taphatoo kan jedhamu kana jira jechuun mana maraataa seenne. Maraataan hin jiru. Ani fayyaan qaba. Taati. Le. Niin fidaa mana dhiisne. Le. Hin fidin. Duba akkam taane yoo fidu baanne akkam taane amma ati achitti keessa ta'u taate jirta mee? Hin fidin. Eh? Hin fidin. Yaa akkuma jechuun naga taatuun si barbaada beekadhu jechuun akka ati fayyituun si barbaada beekadhu. Amma duraan irra xiqqishoo illee wayyoo ta'e alhamdulillahi. Dhufee jechuun dawaa hafte sana haasi godhu. An fayyaa. Gurbaa kana deemeetiin fidana dhiisi. Dhiisi waa hunda dhiisi. La ati shakki Dhiisi. qabda shakki qabda. Dhiisi. As jala waa keessa. Waya naami waya naare yoo mana keessa duraan si kaan malee. Dhiiroo mee gaddee mislee mee naa si dhiisi. Mee dhiisi naa si naa dhiisi. Shakkii shakkii qabda shakkii. Bar mana kana keessa waa si kaan hunda isaa barbaadu. Maaltu anu kaayati? Intala sani intala sani intala sani intala sani intala sani bar. Intalti bar rakkoo qabdi. Intalti tamiga. Qaajaartiin sheekaa. Ee, qajaartiin Rakkoo sheekaa. qabdi. Rakkoo qabdi ishii fite yeroo Rakkoo hundaa. qabdi jaartiin sheekaa. Ah, guyyaa harkas kan isaan malee ati jechuun waan bira wayii mana kana keessatti deddeemte isin. As dhuftee ni teesse mana kana. Maal nakkanne? Isin ni teesse mana kana. Hadiyyaa tiyyamu hadiyyaa Ee sheekaa. inni mana kana teesse isin. Hadiyyaa sheekaa olaarra nakkanne ta'aanaa dhorkate Malee ol hin seenne. Ati deemtee irra naan raawni foota sheekarra. Sheekh Masoo deemee irraa fidee dhufa haala. Hadiyyaa san. Hadiyyaa san irraa si fidee. Akkana baay'ee. Hadiyyaa san irraa si fidamma. Eh ni fidaami? Keetu irraa fidee. Deebi jaayin turi dhaabbadhu dhaabbadhu sittiin akkanatti taasisee. Ni fida. Eh asuma teesse. Asuma taa'e. Asuma taa'e kana. Sheekni dhufuuf deema. Shaayiree dhufa asuma taa'e. Sheekni dhufuuf deema. Sheeka fiduu deema. Sheeka hin turin gaa. Sheeka fidi gaa. Sheekni dhufuuf deema. Daawwattoota keenya akkanuma naadhiis. Sheekni dhufuuf deema. Sheekni dhufuuf deema. Sheeka. Inni sheeka.